السلام عليكم ومتى ببريدو كم جرت النجاية في أنا كفدني الراس هنا فيديو براتي سني في قلو في الرلي وهم إيداتي هنا سني في قرسيز الأفلو في الروالين قلو تميرا خنا كم أكانت تقولون سن قرسيز إن شاء الله هدو سلبا لا يا أما وانين قلو تميرا خنا في لده تميرا فلسطين خنا يخيم فلسطين يا تيميري ان ان في دلي كو سخانه غرغوتا دكيشو خانه دا غرغوتا سنجرا يا خانه خانين اني قابو وما نجو سايزين سا غدادا خخي سا غرغوتا فيليتين ايتي غودا خخت دكيشو للافته في سايزين دكيشا نين ديسا اما هانغتا كو خنو فيلدي وانين غودو اما الراهن خاصة تقول لك باسن دي بي سي قبل دانين تول تشيس ريسيت مورا كشي بينو في قباتو ايغا موري بودا فري خيساسا خيسا هم باسا يتشودا فري خيساسا كاكاري خيسا باسني هندا كاسي خوباتي قوبي فانا يتشوف درا ودو وان براهن غوني حانا خونو كانا سو تجنني في الرئيس بكلمتي سكنوا الرحيم مرني هي مرمني اي كتشا اكنت سو تغرغر باسنا يتشولا ونوتي ما كاغر تنخانا هوندا خيساباسي كوبي فاديتين جراي جودا فيري هوندا خيساباسي هنكابو هاي اموانين غودو هما فيتن فيلتني اسما لوزان قبا لوزني خون هاني دان دلغمي اما سلوز ما عادي خ سوغي داجرا الماندي جرا هوندي نو غوسا لوزاتي خونيس بيستاشيو خونيس قسم لوزاتي خوني مو وامي آوالا وانا كراميلا جولين جالتو ساني خونيس شوكولاتي لا واحد تو لانقو دمون دان دياما يا انا خاني نومان كوبي فاتي سنبودا واني كاب كيكي لانقو دان خانا ورقا خانا انقبا تكيشو قد داتوري ني موري تيم تكيسي يو تكيشا سار كتنيس بريدا دا يو كالارا مالي تيميرا فكادو ساني زيو اركتن بريد هادا بني هدو والتي يبريد شا عاني اركتو هندن ديني سا اخنا بودا سيو اونلاين اوردر غوني نافين لفو دفي تنافين خانو مان قبون لان غوري چودا يا اما كانتي سوتا جي اتين بني هنگنو غوي هتي خيسا والجنا خاين اكي چودا خونا محبو مسادي نافو در قدا تيمري غادي خاغاري تكشو قرقدادا اكاسكو ديتين خنو قرقا سن رخا خاي يا كاسكو دكو سهم در راهو يچو اكاسا كاسكو دا فيتن كررو كوسو تو كونغو تنيو فيتن كررو هند ول خيسا لايتني كوتن سن هما ركو هنقبو يا وني دا even gift lena ma hanu filleni taha akana gotani ya hetu ambare da ejani leni tola gizenya tani lena kasmatti mi ahwa ama har chocolate tin dabare chocolate sabu masadina fuude kasko de tin tikisha press ko de oliti tolche haye chula waraka sanguba akana goneti masuta suta ya اما غرا لوزا تين دبري يا لوزا خسو كده جاتولا ان هون افورنا فودي هم هادتك شو لوز نسات اتيكا دانسها كاسكو ديت هون تولشي ورقه ما سنرا ما سي سي هاي تشو دخو خبطين ورقه تي غدا ما لفي ني بري تشاسي اما سكه غرتني وريت رانت ما متني في خنخنا في غرغره هيتو بريدا دا يا استاد
ilma xiyya sorry difama goda nabira jira ama gara pistachio tindabare loza akka arungare fakkato honisi ya sanis tinneke baka kuma jirutti hanuma hunda gosa hunda rahu akkas gotaniti xeesan jechuudha ya ma hunno gize dumela akkana fakkata mashallah hiddu bareedaadha ijaanillee hiddu namatti tola akkanumatti hana laastika hawanni dhaasi jiraamiti yuuzen troosan san bittaniiti san gubbaa xeesanii waraqaa giftii waraqaa wanni jira saniin godhatanii ni dandeessan yaa bareedaadha ammaas gosa biraatiin godhu deema ammallee akkuma reefu san firiisaa baasee taraa tana almandii qofaan naqa. Almandii kana kunis gosa loozaati habba takka qofaan keessa naqaa akka firii haanii fakkeessuudhaaf jechuudha naqeetiin sirriitti cufa keessan wanni godha akka haanii banaa hin tahu maaliif waan biraa keessa naquu deemna gubbaa naquu deemna akkana godheetiin hunda sirriitti cuccufa jechuudha akkuma nama firiin isaa keessa jiru fakkaata immoo firii miti kuni firii haanii hadhamoo jechuudha darbamoo miti. akkas godheetiin cufa almandiin kun gaariidha looni almandiin kun hedduu bareedaadha sammuufillee bareedaadha qaamaafillee bareeda yaa namni ilmaan qabdan akka gaarii nyaachisaa wallaahi gaariidha amma waaniin godhe bishaan irran kaayyedhe ibidda ciisha xiqqeesse amma waaniin godhu saxnaa kaniin itti akkanaaf baqu jechuu chokoleettiin kuni chokoleettii gosa feetan filachuu ni dandeessa nama biraa hin qabiin malee piiruk chokoleettii haa tahu akkanattiin kunno meelti godhe yaa chokoleettuma nadiifa haa tahu hawwumaaf ol keessa hin qabne jiraami yaa maayikroo keessattis oomishuu ni dandeessanii ani immoo akkanattiin godhe akkanatti turra wayyaadha kunno jemma akka agartan kana. Baqu jira chokoleettiin isaa baqu jira jechuudha. Kanatti akka gara gizee nu baqe irraa hi haasna jechuudha saaxanaa sanarraa haasna. Kunoodha nama akka irratti kana laal nuuf akka gaariitti sirriitti baqee jira. Yaa maaliin godhu irraa hin buusaa jechuudha. Xiqqeeshoota dhaabbadheetiin. Wanni godhe amma waaniin godhe wanni waraqaa itti beek itti godhani jiraame hakeekaan godhan san samureetiin tirii yookiin sarvisarra hayyadhe amma hunnooti chokoleettiin keenya akkana waaniin godhu kaniin almandii keessa naqeessan fuudheetiin chokoleettii kana irra naqa chokoleettii kana akkana nayiniiti keessa gubbaan kun akka jirutti chokoleettii dhannuuf cuqqaalama jechuudha hedduu bareedaadha. Kana gooneeti waraqaa sanarra keenya warni waraqaa sanarra keenyuuf gizee goggoge hedduu iiziidha gargar ka'uun yoo amma saxnaa fi waan biraarra keessan walirraa caccabuus ni mala wanni jedhu waraqaa sanarra keessanii gizee sirriitti goggoge wanni tahe firija illee kaayuu ni dandeessani firija yoo keessan dafeetu goggogaa firija gubbaa jechuudha akkuma aadii bakka firiizaraa miti. akkas gooneeti kunno suuta tokkoon goona ammaas hunda bakka takkatti neenu akka wal nuuf gahu bakka hunda jechuudha akkasittiin kunno akkas goonee keenya yaa. Kunno amma akka agartan kana laal fixee jira. Yaa jiidhaadha amma akka agartan kana amma niin goggoisa jechuudha ani firijaan kaayee daqiiqaa murtaawaa takkaaf olmoost toora sa'aa takka akka gaariitti gizee hanga goggogu jechuudha lafa haas ni dandeessa rakkoo takkaillee hin qabu amma akka agartan kana goggoge jira gizeen tokko takkaillee chokoleettiin harka kiyya quba kiyyarra hin jiru goggoge sirriitti ammallee gizee ol kaastan hedduu iiziidha warqaa sanirraa ka'uun. Nama hin dhibu yoo fetanillee ma waan gootan chokoleettii akkuma reefu san adii isaa san meelti gootaniiti gubbaa kanarratti kanatti raphuu ni dandeessan akka wanni bareedina biraa akka nuuf hannuuf
akkanatti isa bareedaadha. Actually ani gaafa madiinaa dhaqeen December keessa achirraa ni gurguran warri madiinaa kiiloodhaan gurguranii hedduu jaalanne namu hedduu jaalanne walaa isanirraa ka'uudhaan inni godha je'ee yaadee godhe yaa kunoo akkana fakkaata akkana godhe wanni saxnaan kun saxnaa darbamu saxnaa dhugaasanii miti giiftiif illee ni tahaa jechuudha. Isinillee ni agarsiisa yoo feetan akkattiin giiftii itti hidhuu fi kana isinuma agarsiisuu fi yaa kunoo waraqaa itti maran kanaan qaba adiidha adii lumuxiidha waa takka wanni if keessa hin qabu. Kan xiqqisho guddistaniiti murattan jechuudha yaa murattaniiti kunoo eega murame booda akkana haayeetiin amma fidee timira sana gubbaarra haayeetiin walitti suuta je'ee tottolchee wali hidha jechuudha yaa walitti akkasitti wali fiddaniiti sirriitti wali qaqqabdanii gootanii yoo feetaniillee dura pilaastaran suuta jettanii kana isinuma agarsiisuu fi pilaastaraanis wali fiffiddanii dura pilaastaraan eega akkana martan booda riibaana fiddanii riibaana saniin bareechuudhaaf jechuudha fakkeessuudhaaf miti giiftii bareedaa fakkeessuudha kunoo riibaana fidee hin jiru gabarri wanni hunduu bakka irraa bibbinu cuccufaadha kana riibaanumaan arkeen bitee jast isinuma agarsiisuu fi dura silaa pilaastaraan godhame bareedaadha yaa akkana godheetiin itti hidhee tolchee jechuudha. Inshaallah ni jaalattan jeetiin abdii qabaa. Yoo jaalattan laayik sheerii fi sabiskiraayib godhu nurraan fatina. Hedduu galatooma waan daawwattaniif inshaallah honnoti akkana fakkaata jechuudha. Laalaa meekatti bareedu yaa piroofeeshinaal inshaallah akkas inshaallah viidiyoo biraatii wal agarraa. Assalaamu alaikum.